Ashama harka fuunee akkam jirtanii kabajamtoota fi jaalatamtoota chaayinaa laayyaantoo sallaa deebiilatti argamtan nagaan koo bakka jirtatti isin haa qaqqabu. Baga jiraattanii baga eeggamtanii yoo na eegdan isiniin jedha. Egaa kaa har'a gaafii ijoolleen yeroo baay'ee na gaafattan waa'ee majaliisa jechuudha. Isa kan wanni irraa isboonji irraa hojjetamu osoo hin ta'in isa firaash irraa uffata isaa wajjin hin jettanii ijoolleen baay'een dhuftanii na gaafattanii itoo karoota biraatti irratti illee hojjisiifattaniif gaafiin isinii keessaniif deebii kanan ofii koo yeroo jalqabaa mana namaa itti galchee jechuudha. Ara majaliisi bayzawee yeroo jalqabaatiin naafis hojjetamee ba'aa jira. Yeroo jalqabaatiin mana namaatti illee galchee jechuudha. Soofaawwan galchee jira. Meeshaalee baay'ee baay'ee kan mana keessaa manoota baay'eetti galchee jira jechuudha. Ara majaliisiin garuu yeroo jalqabaatiif kan bahee ganaa hojjetamaa jirutudha. Kanan guyyaa kaleessaa immoo firaasha isaa 4 fi tiraasii 12 fi uffata isaatii fi jibbaa akkasuma immoo televezyiinii meeshaalee isaa wajjin gatii hagam akka fixe kaleessa mana obboleettii kiyyaa tokkotti ofumaa kootii geessee mana dhaqee mana laalee fi manatti teechisee viidiyoo irratti hojjedhe asuma gubbaarran isinii teechise jechuudha. Kanaafuyyuu viidiyoo kana laalaa warroonni chaanaala keenya faaraa taatan hoggaraattan sabiskiraayibii godhuun maatii keenya ta'a gamanumaan affeerraa kooti. Warroonni immoo nafaana turtii gootan jalqabaa jalqabdanii haga ammaa koomentiidhaan na jajjabeessuun sheerii godhuudhaan si cinaa jirra naan jechuudhaan hundi keessanuyyuu hedduu tokko onnee kootirraayin jaalalaa fi kabajaa isinii qabu isinii ibsa. Akkasuma immoo ilaalchi isin naa qabdanii fi guddina akka guddadhuuf tattaaffii isin godhaa jirtaniif hedduu hedduu tokko galatoman isiniin jedha. Dhugaa guddinni koo as ga'uun koo rabbii kootii gaditti isiniidha. Egaa kaa yaada qabdan obboleettii kanaafillee barreessaa baay'ee halluun isaatillee halluu baay'ee jaalatamuu fi baay'ee yeroo baay'ee isin filattanidha jechuudha. Qabadheen kana keessan dhufeetoo jira. Egaa kaa yeroo baay'ee gizee gaafii gaafattanii hubannaa hubattaniin bakka isinitti dhiyaatutti illee hojjisiifachuu dandeessu. Akkasuma immoo ijoolleen ammas nuu geessis jettan hoggaa raattan bilbilli kiyya taambilee irra jira. Yeroo baay'ee ammallee koomintii jalatti bilbila bilbila jettanii na gaafachaa jirtu. Ani sagalee illee isinitti himaa jalqabuma irratti waatsaapbii iimuudhaan dhuftanii na dubbisuu dandeessan isiniin jechuun jaaladha. Egaa kaa ani firaashii akka isin filattanitti jechuudha. Firaashii tokkoffaa jira, firaashii lammaffaa jira, obboleettiin kiyya ijoollee qabdii, ijoollee lama qabdii, abbaa manaa qabdii, baay'een itti gammadee fi ijoollee ishii ilaalee tooyii keessattuu mucaan ishii baay'ee guddatee fi kan jiru gaafa meeshaa geessu simannaan inni na simatee ilmi ishii hangafa. Dhugaan isiniin jedha anuyyuu akka dhaqee laalu na taasise jechuudha. Ifni isaa, fuulli isaa, akkaataan isaa hundi warroonni akkatti ijoollee keessan gammachiisuu barbaadanillee isiniif ergamuu nan danda'an isiniin jedha. Bilbilaan isin bichaa yaada keessan naa teechisuu dandeessu. Iimoodhaan, waatsaappiidhaan keessattuu waatsaappiidhaan osoo ta'e baay'ee gaariidha isiniin jedha. Iimoodhaanis rakkoon hin jiru. Haala isinitti mijatee fi akkaataa isinitti mijatee na dubbisuu dandeessuun isiniin jedha. Gaafa mana dhaqu ijoolleen ofii baay'ee gammaddi dhugaa. Ilmi ishii amma guyyaa kaleessaa hogganan dhaqu meeshicha san laalee baay'ee tokkotti gammadee fuulli isaa baay'ee ife. Anis immoo daa'ima laalee baay'een gammadee jechuudha isiniin jedha. Firaashiin afurii kun firaashii tokkoffaadha. Firaashii yeroo dheeraa taa'u, firaashii dugdaafillee taa'u, yoo irra taa'anillee nama qabuu danda'u. Akkuma argaa jirtan immooyyuu isa makaddaa jedhamu yookaan immooyyuu tiraasii yookaan immooyyuu isa irra rafan isa boraafatanii irra rafan kan ani biteef isa xixiqqaa beeksifamu sanii miti jechuudha. Isa guddaa nama dugda namaallee qabee harka namaallee isin hoggaatti hirkatan harka namaallee namaa qabuu danda'udha jechuudha firaashin wanni ani bite. Isa makaddaan ani bite yookaan immoo tiraasiin ani bite jechuudha. Akkuma asirratti ilaalaa jirtan kan viidiyoo kanarratti asirratti kun taa'ee jira. Laaluu dandeessuun isiniin jedha. Gurguddaa sanan bite, 12 bite, walirratti tootaalii isaa hunduma isaatu iyyuu isinittan himaa. Uffatas baay'ee kan filatamaa fi baay'ee namni kamuu birattuu jaalatamuu ija namaa fuudhuu danda'udha jechuudha haalluun kuni. Kanaafuyyuu isinis warroonni barbaadan haala kanaan bittanii mana keessan bareeffachuu hin dandeessu. Dhugaa meeshumatu mana bareechaa, dubartumatu mana bareechataa manni yeroo jalqabaatii fi yeroo meeshaa sun ergatti galee akkamitti akka bareede baay'ee garaagarummaa qaba jechuudha. Kanaafuyyuu isinis hin dandeessu waan akkasitti irratti hundaa'u. Deebisee waa'ee televezyiiniiti jechuudha. Waa'ee televezyiinii as keessatti makuu televezyiinii fi firiijii qabadhee isiniif dhufa. Viidiyoo biraatiin garuu obboleettii kiyya wanni illee wajjin nan biteef jechuudha. Isa televezyiinii meeshaalee isaa wajjin bakkuma tokkoon galchee fi Tootaalii gatii isaa hundaa isinittan himaa. Bilbilli kiyya duwwaa 9 45 82 67 45 irran deebi'aa, duwwaa 9 45 82 67 45 dha. Na dubbisuu dandeessuun isin jedha, yaada soggaa qabaattanii. Akkasuma immoo isa qofaa miti, warroonni aran majaliis illee gatii akka isin filattanidha. Yeroo ammaa kana gatii isaa akkaataa jiruun akka isin itti filattanitti nu biratti hojjetamuu hin danda'an isiniin jedha. Haala sadiin hojjetamuu hin danda'a. Akka humna keessaniitiin aran majaliis illee hojjisiifachuu hin dandeessanii. Warroonni kuuwwan illee meeshaalee mukaa kan akka algaa, kan akka waan barbaaddanii nu dubbisuu hin dandeessu bilbila kanaan jechuudha. Taambilee irrallee nan teechisa. Egaa karaa obboleettii xiyyaatti hoggaan darbee meeshaaleen kun walumaa galatti meeshaaleen akkatti bareedee meeshaa wal qabatee jiru kun hundi isaatuyyuu argaa jirtu, akkatti inni bareedee mana bareechetoo jiru, walumaa galatti 28,900 fi birrii 50 fixe jechuudha. Meeshaaleen kun hundi isaa televizyiiniin deebisee, diishiidhaan deebisee ta'u. Kanaafuyyuu kanaan salphumatti mana keessan mooza keessan irraa kuttanii cimmifattanii ijoollee keessan, abbaa manaa keessan, haadha keessan, abbaa keessan gammachiisuu hin dandeessan. Yeroo baay'ee birrii 200, 300, 400 akkasitti of biratti hambifattanii hambifattanii waan akkanaa kanatti wanni jechuu hin dandeessuun isiniin jechuu jaaladha. Egaa kaa viidiyoon ta'u kana fakkaatti. Waa'ee televizyiiniitis immoo ijoolleen baay'een na gaafachaa jirtu, meeqan bitame jechuun keessan hin oolu. Kan biraatan qaba, meeshaalee elektirooniksii biraati jira waan ta'eef isa waliinan qabadheetu isinii dhufa. Har'a kana waa'ee majaliisiti jechuudha. Kana irraa dubbachuu dhufee mana obboleettii kootitti Rabbi na gargaaree guyyaa kaleessaa nagaadhaan galcheetan kara mana kootiittis nagaadhaan deebi'ee, gammachuudhaan wal arginee, gammachuudhaan mana laalee fi tan deebi'ee jira. Isinis akkasumatti immoo mana isatti maan nu laalta warri jettanii sodaattan na dubbisuu dandeessu. Baay'een isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. Bakka jirtu nagaa naa ta'a. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebi'utti.